Ashamar kafoonee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televezyiinii bakka jirtan maratti nagaan keenya kan kabajaaf kan jaalalaa isin qabu. Kun qophii iyyaaffannooti. Egaan qophii iyyaafannoo keenya kanaan namoota bara isaanii keessatti hojii jajjabaa hojjetan bakka isaan jiranii iyyaafannee asistiidootti affeeruudhaan isaan waliin turtii kan taasisnu ta'a. Isinis turtii nu addana taasisnu kanatti waan gurguddaa akka barattan akka hubattan abdii guddaa qabna. Egaan irras keessummaa addaa qabannee jirra. Keessummaan keenya irraa Obbo Abbebe Isataa jedhamu naannoo Oromiyaa fi naannolee Amaaraa iddoo garaagaraa illee deemuudhaan ogeessa qonnaadhaan ogummaa qonnaadhaan kan hojjechaa turanidha. Egaa isin turtii nuun addana taasisnutti waan gurguddaa hubatu jenneeti abdanna. Egaan yeroo ammaa kun yeroo qonnaa bonaati. Egaa jallisiinis iddoo garaagaraatti hojjetamaa jira. Nus kanuma wal qabsiisnee waan garaagaraa kaasuudhaan turtii isaan waliin kartaasisnu ta'a. Qophicha qopheessuun kan isiniif dhiyeessuun gammachuu tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin raabseen adarrejjeen waliin jirti. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Tolee baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan dhuftanii. Tolee maqaa keessan bakka dhaloota keessanii ibsuudhaan daawwattoota keenya walii wal bara. Maqaan koo Abbebe Isataa jedhama. Kanan dhaladhee guddadhes immoo Lixa Wallaggaa Aanaa Najjoo akka duriitti ganda warqee nasii jedhama. Gandi kun yeroo yerootti sababa jijjiirama kan akka jedhe amma immoo jijjiiranii ganda sanba butaa jedhanii nutti fakkaata akkama ijaarsa amma jirutti. Egaa kana fakkaata achumatti dhaladhee achittan guddadhee barumsa koos amma 12tti achumatti xumure jechuudha. Mee muuxannoo ijoollummaa keessanii kaastanii hangammaa soorma baatanitti maal hojjechaa akka turtanii waan kanaan wal qabsiisaatiin nu kaasa. Egaan dhalooti koo ganduma qonnaan bulaa keessatti warri koosi qonnaan bulaadhuma mana barumsaa naqaa yoon achi galuu qonnaan hojjechaa amma kutaa 12 amma kolleejjii waggaa lammaffaa fixutti yeroo argadhu qonnaanumaan qotaa guddadhee achi deebi'een qacaramee hojii mootummaa irratti bahee jechuudha. Egaa barumsa koo tokko amma 6tti waldaa Makkaana Yesuusii mana barumsaa bananii jiru naannoo keenyatti dhufanii Ammumaa Deeggaroo jedhama. Waldaa sanatti baradhe amma 6tti. Isa booddee 7 amma 12tti immoo Koloneel Abdiisaa Agaa kan jedhamu jira aanaa keenyarraa achittan xumuree jechuudha. Isa booddee gaafa Rimiddiin kolleejjii ga'u Debre Zayit Agricultural College kan jedhamu jira Addis Ababa Yuunivarsiitii jalatti achittan waggaa 2 immoo barumsa qonnaa baradhe jechuudha. Egaa ergasii booddee erga barumsa qonnaa kana eebbifamee bahee amma Rimiddiin nu ga'utti biyyumatti deebi'ee ammas qonnaa qoteera yeroo gannaa jechuudha. Egaa kanan baradhes kana achumatti dhaladheesisuma. Namni tokko jiru akka duriitti abbaa kiristinnaa jedhamu baay'ee na jaallatu natti dhiyaatu. Yoon qonnaa qotuu bahee deebi'ee waggaa 2 baradhee dhufee qonnaa man qotaa dhufaniitu maal baratteti naan jedhan qonnaan baradhee. Kanaaf akkas dhuftee qonnaatti baatee naan jedhanii nan baradhallee gaa saayinsii isaatii. Amman taa'u immoo amman lafa hojii isaan baradhe dhaquutti immoo dheeman qota malee akkasiin ba'ee egaa achi baaneetu gara mootummaan Tiroomaaditti deemne jechuudha. Okay, eessatti hojjechaa turtanii maal hojjechaa turtanii immoo kanuma wal qabsiisaa nu kaasa. Amma yeroo sana hojii barbaaddannaan hin jiru. Eebbifamtee baatee jennaan hojii masii eeggata jechuudha. Ixaa makaasuudha. Ixaa kaastee Rimiddii fudhatta. Egaa ijoollee naannoo keenya wajjin akkuma waliin barachaa turretti yeroo carraa kaasnu yooddoo biyya biraa nu ga'een naannoo keenya yoo ta'e malee naannoo qooqasaa dhageenyu aadaasaa beennu amantiisaa beennu malee hin dhannuudhaan akkasitti maree kaasanii turan. Ijoolleen murtaa'an kan wajjin barannee jiru jechuudha naannoo akka naannoo keenyaatti. Aanoo lafuma carraa kootiin naqaa hin barbaadu qooqa fedhisa ta'uu maalisa ta'uu lafa carraa kootiin naqaa deeman dubbadhe. Amma namoonni tariin dhagahan jiraachuu danda'u waliin kan mareen yeroo sana jechuudha. Egaa gaafan carraa kaasu akka yeroo sanaatti egaa Goojjaam Kiflee Hagar yookaan kutaa biyya Goojjaam kan jedhamu kana naga'ee
akkuma jedhee hiriyoonni koo suni kunoo akkasitti himnee irra hin deeminii jedhan. Maaliif hin deemannaan qooqa isaanii hin beektu, wanti isaanii hin beektu, aadaa isaanii hin beektu. Akkamitti hojjechuudhaaf dhaqxaa jedhan. Nan baradhaa. Homaa rakkoo hin qabu. Ani hojii koo saayinsii baradhe isa kaan immoo achittan baradha maaltu lakkoon jira. Egaa qooqa dhuguma sirriitti beekuu dhiisuu dandeenya. Garuu kutaa tokko kaafnee isumaan baranne waan ta'eef waan hojii nu danqummoo miti jechuudha. Kana booddee nan naqee qooqa isaas nan baradhe, aadaa uummataas nan baradhe. Haala rakkisaan yoo jiraate iyyuu nagaadhumaan nan hojii koo hojjedhan mana hojjedhe jechuudha. Waan baay'eedhaan na sodaachisaa turan namoonni isa kana nagaadhumaan hin keessa bahin immoo jechuudha. Nagaadhumaan hin keessa bahee aadaa uummataas dafee naa galee qooqi sila akkuma amman dubbadheera waan antinitti nama kennu hin jiru. Egaa namni immoo sodaatamaadha naannoon sun jedhan isaanii uumaa waan sodaatamu hin jiru. Akkaataa ati qabatteedha, akkaataa ati itti dhiyaatteedha malee uumaa antiniin ta'u jechuudha. Maaliif ati nama nagaa taatee nagaan namatti dhiyaattee jennaan waan si rakkisu hin jiru jechuudha. Akkuma namitti itti siqateetti namatti siqatu jechuudha. Akkuma namatti siqateetti namatti siqatu haala hojii kee haala deemsa kee ilaalu hin taa'aaf taanaan namni rakkoo sirratti uumu tokko illee hin jiru jechuudha. Argeera kana jechuudha. Mee tariitii qonnaan bultoota kan naannoo Oromiyaa jiranis kan naannoo Amaaraa jiranis iddoo garaagaraatti illee argitaniittu mee garaagarummaan isaanii maali? Tokkummaan isaanii akkamittiin ilaaltanii mee kanaan nu kaasaa? Egaa naannoo Amaaraa keessa Gojjam keessaan hojjedheen jedhanii Gojjam keessaatii hojjetaa misoomaa ta'ee ramadame jalqaba aanaa irratti ramadame gasii hojjetaa misoomaa godhanii ramadanii qonnaan bulaama keessa galee hojjedhachumatti manni isin ijaaramaa manni hojjetaa misoomaa kan jedhamu achuma teenyee hojjennee aadaa qonnaan bulaas achuma keessa taa'een baradhee afaan isaanii achuma keessa taa'een baradhee isa kan naannoo kanaa naannoo Wallaggaa immoo keessatti dhaladhee guddadhee ofiis qotaayyuu jechuudha. Akkuma amman isinii kaase adda addummaa qabu. Qonnaan bulaan biyya sanaa fi qonnaan bulaan biyya Oromiyaa fi biyya Gojjam kan Amaaraa kuni adda addummaa guddaa qabu. Isaan suni tokkoffaa lafi qonnaa isaan qaban baay'ee xiqqaadha. Akka kan keenyaa kana miti, akka kan naannoo Wallaggaa kana miti, naannoo Oromiyaa kana miti. Lafa xiqqoo qaban sanaa bisheessanii hojjetu. Yeroo baay'ee irratti dabarsu jechuudha. Kan keenya yeroo muraasa hojjetaa lafi isaa gaariidha. Lafi isaa misoomaadha, bajjiidha. Hin miidhamne. Kanaaf yeroo muraasa hojjeta. Fakkeenyaaf ganama qotiyyoo camadatu akka naannoo Oromiyaatti ana isinitti himaa kan naannoo keetti guddadhee kanatti walakkaa guyyaa caalaan hojjetan. Amma sa'aatii 7-8 hojjetu hin galu. Qotiyyoon isin boqotti, qonnaan bulaan isin boqota jechuudha. Achi garuu fudhattanii naannoo Gojjam kana keegaa mooxaa kan jedhamu keessa hojjedheera, aanaa adda addaa hojjedheera. Aanaa isaa maqaa dhawoo barbaachisiisa aanaa 2-3 hojjedheera. Ganama sadaqanii qonnaa kana jalqabanii achumatti irbaati dhaqaa. Kan qotiyyoon isaanii nyaattus achuma jira. Achumatti nyaachisanii bishaan obaasanii ofiis nyaatanii farsoo dhuganii deebisanii qotiyyoo kana camadatu. Amma galgala dukkanaa lafa arguu dhabanitti numa qotu jechuudha. Hankeenya ajjinni adda addummaan argee isa kana jechuudha. Baay'ee ciminaan hojjetu. Hankeenya ayyaanumaan jiraata malee hojii baay'ee hojjetee miti jechuudha. Hojii baay'ee hojjetee tun taane lafa isaatu kennaa. Kanaaf adda addummaa guddaa qabu jechuudha. Mee Buraayyuutti waajjira investimentiif carraa hojii uumuu keessatti ogeessa qonnaa taatanii hojjechaa turtaniittu. Mee gama kanaan qonna magaalaa babal'isuu keessatti gahee akkamiidha kan isin hojjechaa turtanii? Waan akkamiidhaanidha kan isin karoora qonna magaalaa babal'isuu keessa jiru sana milkeessaa turtan akkamittidha? Egaa naannee gaafan Buraayyuu dhufu waajjira carraa hojii keessatti kan iddoo argadhee achitti jijjiirraa argadhee galee ogummaa qonnaatiin jechuudha. Ogummaa qonnaatiin achi galee nu nama 3 tokko taanee jalqabne achi keessatti
kuduraa muduraa irratti hojjenne misooma jallisii jechuudha. Kuduraa muduraa kanarratti mudurri biyya baddaatti ta'u kun waan akka appilii kan jennu kun jira. Poomii kan jennu kuni isa faafinnee qonnaan bulaa dhaabsisaa turree naannoo kanatti akka inni baramu gooneerra jechuudha. Kudura isa kaanis immoo akkuma kana kan duraan naannoon kun hin beekne magaalumatti fudhatanii jiranii dinnichumallee jechuudha. Dinnichumallee bal'inaan hin qotamu ture duraan. Erga dhufnee ogummaa kanaan keessa gallee qonnaan bulaa warra carraan hojii uumameef kanas qonnaan bulaa naannoo jiran kanas hojii keessa gashinee kan dur baay'een oomishamne dinnicha naannoo kana bal'inaan oomishamaa jira jechuudha. Naannoo magaalaa Buraayyuu kana keessa yookaan Shaggar kana jalatti jechuudha. Egaa kun ergasumaa dhufee dheeyyaadha. Yeroo dhufne waan akkasii kun badaa hin jiru. Dinnichaa jedhu badaa hin beekan. Gara ollaa kana malee iddoo kanatti badaa oomishisaa hin beekamu. Ergasii amma of danda'anii akka gaariitti oomishaa jiru jechuudha. Jalqaba tooftaa kana eessarraadha kan fudhatame akkuma amma kaastanii duraanii hin turre waan akkana iddisni dhuftanii immoo wanti kun sirratee hojjetamaati kan inni jiru. Jalqaba tooftaa kana yookiin immoo tooftaa qonna magaalaa kana eessarraati kan isin fudhattanii eessarraadha jalqabisa? Inni kun egaa poolisii mootummaa wajjin wal qabata. Durii qonnaan baadiyyaadhuma malee magaalaa jedhamee hin jiru ture. Poolisiin mootummaadhaa dhufee magaalaa Finfinneedhaa jalqabee qonnaa magaalaa jedhaniiti kan isaanii jalqabame jechuudha. Finfinnee keessatti jalqabame achi asittis bal'achaa dhufee nummoo qonnaa baadiyyaarra turreetu jijjiirraa gaafa argannu ogummaa kanaanii magaalaa gallee isuma qonnaa baadiyyaarratti muuxannoo horanne sana finneetu qonnaa magaalaa irratti hojiitti jalqabne jechuudha. Naa gosuma adda addaa ta'anii hojiitti jalqabne jallisii duwwaatu hin taane oomishi midhaanii bakkee kunis tureera. Waan akka garbuu, waan akka qamadii biyya baddaati waan ta'eef garbuu, qamadii, dinnicha, baaqelaa tara kana baasa. Isa gosaati ta'aniini qonnaan bulaa akka inni xaawoo argatee sanyii argatee yaalu gochaa turre. Egaa nu harkatti qabameetu lafi qonnaa kun ijaarsi babal'achaa gaafa deemu lafi qonnaa xixiqqaachaa deemtee akkuma kanaan gama magaalaatti liqimfamaa jira jechuudha. Malee ammayyuu taanaan qonnaan magaalaa jira jechuudha. Ammayyuu taanaan qonnaan magaalaa jira. Ogeessonnis jiru. Ammas gorsi kennamee itti hojjetamaa jira jechuudha. Qonnaa magaalaa yeroo horsiisi beelladaallee jira, horsiisi kanniisaallee jira. Isa kanatti ammayyuu yaaliin godhamaa jira jechuudha. Akka naannoo isaatti ikolojii isaatiitti. Amma keessumaa Oromiyaan bal'oodha. Iddoo garaagaraatti lafti qonnaadhaaf ta'u baay'een jira. Garuu magaalaa kana keessatti humni ba'u gara iddoo sanaatti deemee otoo hojjeteetti bu'aan qabu jettanii yaaddu barbaachisummaan qonna magaalaa sanaa maalidha? Gama kanaan nu kaasa. Amma tokko hojiin tokko yeroo ilaalamu yeroo hojjetamu yeroo jalqabu nageenyi murteessaadha. Nam tokko hojii hojjechuuf dura nagaa argachuu qaba. Magaalaas ta'e baadiyyaas yoo ta'e nagaan barbaachisaa yoo jiraate akka garaatti bahee galee hojii hojjechuu danda'a. Inni kun akka antini ta'utti sodaan kun jira. Namni akka bahee hin hojjenneef jechuudha. Iddoo baay'eetti waan akkanaa kun jira jechuudha. Haa ta'u iyyuu malee namni kun kan inni as galee fi garri caalaan hojjetaa mootummaa ta'ee jijjiirraa argatee maal godhee as galee inni kaan maaluma nageenya sodaa nageenyarraan kan ka'es kan as galee jira. Malee utuu achi deemamee qotamee bu'aa guddaan akka argamu baay'ee beekamaadha jechuudha. Bu'aa guddaan argamuu danda'a. Lafi qonnaan akka haala qilleensa biyya keenyaatti baddaan jira, gammoojjiin jira, badda dareen jira. Gosi midhaanis akkuma kanaan adda adda. Inni gammoojjiitti qotamu, badda dareetti hin qotamu, inni badda daree qotamu, baddaatti hin qotamu. Isaan kanatu ta'eeti gosa isaatiin oomishamee oomishi guddaan bu'aa guddaan argamuu danda'a kan jedhu ni yaada. Mee gara jalqabaatti akkuma nu kaastanii isin ministeera qonnaatti dursaa garee ekstenshinii misooma midhaanii turtaniittu. Mee gama kanaanii qonnaan bultootaa wajjiniin gaafa walitti dhuftanii yookiin gorsaa yookiin ekstenshinummaadhaan gaafa deemtanii waan tokko qonnaan bultootaa wajjiniin turtii taasistanii qorannoo yookiin qormaatillee isin mudate maali? Wanta akkasiin wanta karoora gubbaatti bahe sana gadi buustanii qonnaan bultootaa wajjiniin akkasiin
hin raawwanne kan isin taasisaa ture maali jettanii yaaddu gama kanaan? Gaati qonnaan bulaan teknooloojii yerootti fooyya'aa dhufu kana dafee hin fudhatu. Yaada adda addaa qaba qonnaan bulaan. Tokko cirama isaa kan hin fudhanne jira. Inni tokko immoo xinnoo ishee turee fudhata. Inni kaan immoo turee fudhata. Akka yaadametti akka yeroo gadi bu'utti hojiin extensionii kuni gaafa gadi buustu warra dafee fudhatutti kennita. Adda duree jennee fudhannaa contact farming kan jedhamu jira. Isaaniin filanneetu isaan irratti jalqabna. Yeroo isaan irratti jalqabne isaan dafanii warra fudhatanidha. Isaan irraa immoo warra isaanitti taanan immoo isaan irraa ilaalanii gaafa isaan oomisha waggaa tokko akkas oomishanii jedhan isaan irraa ilaalanii asitti dhufaa deemu. Egaa isa kanaaf maal goonanii demonstreeshinii jennu yookaan immoo hojjetanii agarsiisuu kan jedhu hojjennee raanneetu achitti immoo qonnaan bulaa walitti qabnee ayyaana qonnaan bulaa jedhamaa dhufanii ilaalu. Attamitti qotame kun attamitti faca'e yeroo facaasuu si waamna jechuudha. Romanaan faca'u. Inni kuni xaawoodhaan facaasna inni qofaatti xaawoon facaasa. Xaawoonis gosa baay'ee qaba. Yoo xinnaate gosa 3-4dha. Gosa xaawoodhaan facaasna. Isa kaan immoo qullaasaa facaasna. Ilaanni kun akka dur facaasaa turtanitti qullaa faca'ee inni kun xaawoo tokko qabaa, inni kun 2 qabaa, inni kun 3 qabaa jennee wal bira qabnee ilaalla. Biqila isaas ni ilaalu. Oomisha isaas fuunee madaallitti geessinee inni xaawoo tokkoon faca'e ammas ba'ee inni 2 faca'e ammas ba'ee inni 3 faca'e ammas ba'ee inni duwwaa faca'e ammas ba'ee innitu barumsa kana bal'inaan kenninaa jechuudha. Yeroo kana dhaga'uu qonnaan bulaanii isa oomisha guddaa kenne sanaa hojjenna kan jedhu hin galmaa jechuudha. Akka isa kanaatti waan barbaachisaa ta'e nuuf dhufu hin hojjenna kan jedhu akkasitti babal'achaa deema. Babal'ina mala qonnaa jedhama sirumti isaayyuu. Babal'ina mana qonnaa yeroo jedhu tokkorraa ka'eetu hojjetanii agarsiisuurraa kan ka'ee oomisharraan kan ka'ee akkasitti dhufaa deemaa ta'u wal ga'a jechuudha. Amma lafan jalqaba hojii jalqabetti xaa'oo mayyuu hin beekan. Xaa'oon maayin sanyii filatamaa maayin. Sanyii filatamaa yeroo jennu maasiima keessaa filannee sanyii kaa'annee facaafannaa faayidaan akkatti kan fudhatan jiru. Xaa'oon immoo maayinni kan jedhu hin jiru. Xaa'oon waan akka dikee fa'aa kompoostii waan keessaa kanarraa kan hafee lafi hin beekne jira. Kanaaf fudhachuu irratti iyyuu kan booddeetti harkifatan jiru. Kana maasii keenyatti naannoo kan didan yeroo baay'ee didan jiru. Gaafa immoo hojjetanii agarsiisuu kan arganii oomisha kan arganii jedhan immoo fiiganii dhufu jechuudha. Fiiganii dhufu warra adda duree sanarratti sin baratu ollaama isaanii keessatti naannootti hojjennaa. Kana booddee babal'achaa deemaa fudhachaa deemu jechuudha. Maasii borqeessa fa'aa wanti jedhamu tokko kan kakkaa yeroo baay'ee xaa'ooni gama kanaanii hubannoo isin qonnaan bultootaaf laachaa turtanii maal fakkaata ture? Lafa borqeessaatu hin taane lafis leeyyu borqoofnaani kan xaa'ootti finne. Lafi durbajjii ture akkanumatti midhaan baasu xaa'oo malee gaafa inni baasu jiru xaa'oon dhufeetu yaaliin geggeeffame riisirchii keessattis qorannoo qonnaa keessatti erga geggeeffame booddeetti kan qonnaan bulaatti gadi bu'u calloo jedheen kennamu. Egaa lafi duraanuu borqaa'ee oomishi hir'atee jennaan dhufe xaa'oon takkuma isaayyuu jechuudha. Qorannoo qonnaa keessaa bahee kan inni gadhiifamu. Akka biyyootti inni asitti ta'u iddoo gamatti hin ta'u inni gamatti asitti hin ta'u akka naannoo isaatti akka biyyoo isaatiitti qoratameetu qorannoo qonnaa keessaa yeroo ba'u nummoo gidduu jirra extensionii dhagaa. Qorannoo qonnaa fi qonnaan gidduu qonnaan bulaa gidduu jirra dabarsinee kennina jechuudha. Egaa lafi takkaa jalqaba yeroo inni borqii ta'u jechuun mineraaliin achi keessa jiru albuudaan achi keessa jiru dhumaa deemaa jechuudha. Isa bakka buusuudhaaf xaa'oon kan hin dhufu. Albuudaa lafa keessaa dhume sana bakka buusuudhaaf yeroo xaa'oon dhufu akkasitti gaafaan iyyootti himnee fudhachuu sababa dhiisuu fi hojjetanii agarsiisuudhaan dhandha jechuudha. Qonnaan bulaa amansiisuudhaaf. Egaati keemikaala waan ta'eef xaa'oon kun immoo jedhee bara dheeraa booddee borqiitu hin taane rakkoo biraa uumaa dhufeera jechuudha. Rakkoo biraa uumaa dhufeera. Rakkoon kun immoo asiidummaa biyyooti. Biyyoon kun asiidiitti gara asiidiitti deebi'a jechuudha. Soogiddi lafa keessaa kun yeroo dhiqamee jedhee lafi borqaa'ee jennu asiidii ta'a. Asiidii yeroo ta'u midhaan guba. Midhaan biqilteen guddattu hin diimatti bicaataati waan akkasii fa'i jechuudha.
Isaafis immoo falli duubaan dhufa jechuudha. Amma gaa qorannoon qonnaan dhaabbatu itti fufaa. Isaafis immoo yaala jira jechuudha. Hikiminnaa kan jennu kana. Biyyoon kunis yaalamaa hikiminnaa kenninaafi amma booda irratti immoo nooraa kanatu dhufe jechuudha. Nooraan kuni asiidii biyyoo sana balleessuudhaaf dhufa jechuudha. Innis immoo qaxxitaa yeroo dhufu qonnaan bulaadhaan qotu fudhannee tun taane dura yaalammas. Dura yaalii geggeessinaa isa tokko nooraan facaafnaa. Nooraaf xaa'oodhaan facaafnaa. Isa tokko nooraa qofaan facaafnaa. Isa tokko immoo xaa'oo malee facaafnaa. Isa tokko nooraa malee facaafneetu pilootti itti irree jechuudha. Argisiifna. Ayyaana qonnaan bulaa waan argisina laalaalaa nooraan kana fayyadaa. Asiidummaa biyyee kan balleessu nooraa kana isatti fayyadamaa inni barsiisna. Isa kana magaalaa kanatti hojjenneerra jechuudha. Magaalaa Buraayyuu keessatti iddoo baay'eetti hojjennee qonnaan bulaa qabsiifneerra. Egaa bu'aan isaa immoo ni argama jechuudha. Bu'aan isaa immoo battala argama. Akkasitti malee xaa'oon akkuma jirutti hin jibbamu, akkuma jirutti hin hafu. Rakkoonni keemikaala waan ta'eef uumaa dhufuuf immoo falli duuba jira jechuudha. Falli kun duubaan dhufeetu ammas immoo hikimna barbaada. Egaa maaliin dandeenyaadha qonnaan bulaan gaasaa nama akkamsiifne, horii akkamsiifne, lafa akkamsiifne kan jedhu jira. Egaa yeroo isaati bara dheeraatti fayyadamnaan lafa kanatti dirqama kun immoo jechuudha. Bara dheeraa fayyadamne abbootii keenya fayyadamaa turanii, akaakayyootni keenya fayyadamaa turanii, nus fayyadamaa jirra. Ijoolleen keenyas boris fayyadamuu danda'u. Egaa faluma isaatti falaadhuma riseerchii yookaan immoo qo'annoo qonnaa geggeessaadhuma adeemama malee hin borqaa'annees akkatti dhiibnu hin qabnu jechuudha. Hin borqaa'annee dhiibnaan immoo ciraama isaa oomishi hin jiru taanaan nyaanni hin jiru jechuudha. Akka kanaan adeemuu danda'a. Akkuma beekamu biyyi keenya qonnaadhaaf mijataadha. Haalli lafichaa, haalli qilleensa isaallee akkasuma. Garuu waggoota dheeraadhaaf hirkattummaa roobaa jalaa utuu hin bahinidha kan nuuni oomisha keenya oomishnu. Waggaatti tokkuma duwwaadha isayyuu ganna keessadha kan oomishamu iddoo garaagaraatti. Isin bara hojjechaa turtanii bara qonnaan bultootaa wajjinis gorsaa taatanii hojjechaa turtan sana hirkattummaa jalaa bahuudhaan qonnaan bultoonni wabii nyaataa mirkaneessanii of danda'anillee oomisha isaanii gara bakkeetti yookiin immoo akka gurgurataniif illee akkamittidha kan isin gorsaa turtanii gama kanaan wal qabsiistanii? Ani yeroo tokko ogeessa misooma jalliseedha ramadamee hojjechaa ture aanaa tokkorraa. Isammoo yoo ta'uu baate immoo eegumsa misooma midhaanii keessattis ekstenshinii keessattis inni kun bal'inaan hin hojjenne jechuudha. Amma jallisiin bishaan jallisneetu ittiin oomina. Garuu maalitti wal caalammaa bal'inaan itti adeemuu irratti wal caala. Amma akka malaallu kana bal'inaan itti adeemameera. Baay'ee namatti tola, oomisha gaariin argamaa jira. Yeroo san akka kana bal'inaan ittiin adeemamne jechuudha. Kun egaa poolisii mootummaa wajjinis wal qabataa. Mootummaan ilaalchatti kennee sirriitti akka kanatti hojjetuu fi inni immoo akkasumatti immoo qajeelfama kennanii ogeessa amma danda'e adeemuu tokko miti. Malee duruma duriitii jalqabee paampii fa'iin ba'ee jallisiin kun hin hojjetamaa bal'ina hin qabu. Muraasa ta'a. Laga jala ta'a. Oroma naannoo bishaaniitti paampiin amma isheen darbattu kana fuudhanii iddoo sanatti hojjetamaa. Malee hojjetamaa tureera. Egaa hirkattummaa jalaa hin baafne jechuudha amma kanaan duraatti. Amma garuu tuma jedhu teknooloojiin gaafa babal'achaa dhufu, gaafa baay'achaa dhufu, qonnaan bulaanis gaafa qaroomaa dhufu, amma sadarkaa gaarii irra ga'aa jira. Amma akkamma ilaallutti akka amma odeeffannoos qabnutti sadarkaa gaarii irra ga'aa jira. Egaa duraan kuduraan mudura fa'aa kana malee midhaan kun misooma midhaanii wanta akka qamadii kun bal'inaan hin oomishamu jallisiidhaan. Amma garuu bal'inaan oomishamee amma nyaatarraa yoo fi biyya alaa bahutti ta'aa jira akkuma ilaaltan kana. Inni kun egaa mootummaan ilaalchatti kennee akka kanaan hin hojjenne jechuudha duraan. Amma garuu mootummaan itti dabalamee ogeessa duwwaatti hin dhiisne mootummaan ilaalchatti godhee sababa hojjeteef amma hirkattummaa kana jala salphaatti bahuun hin danda'amu jechuudha. Tolee, misooma jallisii kana babal'isuun akkuma jalqaba jettanii ofirra darbanii guddina biyyaaf illee gumaacha taasisuudha. Akkuma beekamu biyyi keenya sanas ta'e kana gara biyya alaatti deeggarsa garaagaraa illee yeroo isheen gootu in argama. Tariitii akka ogeessa dursaa gara ekstenshinii tokkootti
misoomni jallisii amma jalqabee jiru kuni bifa aadaadhaanis bifa ammayyaadhaanisdha kan inni hojjetamaa jiru. Akka hawaasni kun yookiin hawaasi qotee bulaa misooma jallisii kana maalidha hubannoo isaa godhatee gara fuulduraatti akka ittiin hojjechuu danda'uu fi akkamittidha kan isin gorsa laattaniif gama kanaan. Egaa ani gama sooroma baheen jira. Garuu karaa miidiyaa kanaas haa ta'u karaa fedhee gorsi kennuu dandeenyu inni durii jallisii jennee ciccitaa hojjetamu suni amma deeggarsa mootummaa bal'inaan argachaa jira waan ta'eef uummanni kun kana fudhatee bal'inaan hojiitti galuudha. Deeggarsi mootummaan gochaa jiru salphaa miti. Kanaaf bal'inaan itti galee oomisha kana keessa galuun egaa filannoo biraa hin qabu waan ta'eef kanaan adeemuudha. Jallisiin duriif jallisiin ammaa tokkumti. Jallisii jennaa muraasa ittiyyuu sirbamaa tureera bara dargii bara akkasii kana bishaan yoo jal'ifnee bakka irratti ol baafne jedhanii sirbaa turanii garuu hojiidhaan lafarratti bada quubsaan turre jechuudha. Jedhanii sirbuma walalootti qopheessanii waan akkanaa tureera. Amma garuu hojiitti hiikama. Dubbii duwwaan utuu hin taane hojiidhaan argamaa waan jiruufi qonnaan bulaan isa kana duukaa bu'ee qajeelfama poolisii mootummaan kennu qajeelfama mootummaan kennu irratti ogeessa dhaga'ee akka ogeessi jedhu sanatti hojiirra oolchuun barbaachisaadha jechuudha. Baay'ee barbaachisaadha. Maaliif bu'aan isaa argamaa jira. Lafatti hojjetametti argamaa jira. Lafa babal'inni kun hin geenyetti immoo babal'isuudha. Warri isaan bira hin gahin jirummaa qonnaan bulaan kan isaan gara moggaa kan jiranii isaan bira hin gahin jira. Isaanis immoo kana hubatanii gara kanatti adeemuu qabu, gara kanatti dhufuu qabu jechuudha. Yoo akkas ta'e malee midhaan nyaataan of danda'uunis ofirraa hafanii warra kaaniif illee bu'aa ta'uun hin argamu jechuudha. Maaliif ammaa poppileeshiniin biyya kana jiru haalli uummataa biyya kana jiru infleeshiniin jireenyaa kunis akka duriitti hojjennuu hin dandeenyu. Garuu humna dabaluudha. Bal'inaan itti adeemuudha. Bal'inaan itti adeemuudha. Humna dabaluudha. Teknooloojii duukaa adeemuudha. Yoo akkas ta'e malee qonnaan bulaan akka qonnaan bulaa duriitti tan jiraadha yoo jedhee rakkisaadha. Yeroo isaa qonnaa irratti dabarsuudha. Isa tursi lallee kaaseen ture lakkama guyyaa hojjetanii maal jedhanii boqotan dhiisanii effectively dhimmanii hojii sanatti yoo dabarsanii bu'aan guddaan kana caaluyyuu gana argama jechuudha. Gana argama karaa hundumaan. Egaa jallisii yeroo jennu hirkattummaa bokkaa jalaa baana yeroo jennu midhaan nyaataa duwwaa otoo hin taane kuduraan mudurri jira. Bunni illee jira. Bunni illee mataan isaa lafa bishaan argatetti baay'ee oomisha guddaa kennuu danda'a. Karaa hundumaa wanti inni ta'u hin jiru. Horiif illee beelladaaf illee bu'aa buusuu danda'a jechuudha. Hirkattummaan rooba jalaa ba'uu kun jechuudha. Maaliif bakka gogiisii bal'atuuf lafa maal jedhutti isa dhiisanii yoo kanaan fayyadamanii gara fuulduraatti biyyi kun salphaatti of dandeessee ofirraa haftee warra kaaniif bu'aa buusuu dandeessi. Egaa qonna gaafa jedhamu akkuma sila kaastanii horsiisa loonii akkasuma qurxummii oomisha garaagaraadha kan hammatu warruma lubbu qabeeyyii keessaallee mee isin kan isin hojjechaa turtanii qonnaa maduwwaa irratti dhamoo qonnaa lafaa irratti dhamoo gama kanaanis waan isin hojjettanii jiraata keessumaa horsiisaa wajjin horsiisa loonii wajjin wal qabate. Egaa waajjira tokko keessatti ogeessi adda addaatu jira. Kan ogummaan misooma midhaanii, kan misooma bunaa, kan kanniisaa, kan beelladaa immoo qofaatti ogeessonni kun walumaa galleetu kan garee sana jalaa hojjennu. Egaa walumaan hojjenna fakkeenyaaf ammaa garee kanarra roon ture misooma kanniisaa kana horsiisa kanniisaa kanarratti yeroo hojjetanii ogeessa kanniisaa kana jechuudha. Horsiisa kanniisaa kana gaagurri kan inni ba'u akkuma beektan egaa kanniisii guyyaa ittiin bu'amu halkan ba'a. Isaaniin nan geessan jechuudha. Mootoraan danda'a fi baadiyyaa keessa mootoratti fayyadamna mootora saayikiliitti isaaniin geesseen walumaan hojjennee halkan fa'aa gallachi jechuudha. Kan beelladaas akkasuma beellada magaalaa kanattis taanaan baadiyyaa keessa yeroo turettis taanaan waan qonnaa jedhamu qonnaa jalatti wanti hunduma isaa irratti hirmaannee hojjennaa jechuudha. Akka gareetti hojjennaa ogeessa mataa isaatti yoo qabaate iyyuu akka waajjiraatti akkasitti
wal qindeessineetu hojiirra oolchinaa jechuudha. Ammuma iyyuu erganii xurataa bahee immoo horsiisa kanniisaa kana naannoo magaalaa kanaa xinnoo ishee waan humni keenya danda'u jennee namni akka koo xurataa soorama bahee kun jira. Isaa wajjin ijaaramnee amma jalqabnee jirra jechuudha. Tarii egaa haalli qilleensa naannoo kanaallee kanniisaaf hin mijatu yoo ta'e jalqabnee jirra amma Buraayyuutti. Egaa bu'aasaa immoo walumaan ilaaluu dandeenya. Waan ogummaa qonnaa keessaa isarratti amma jalqabnee jira. Dhuunfaadhaan ijaaramnee jalqabamee jira. Boruma kana jalqabnee waldaatti baay'eetti ijaarameera. Shirkinnaa maal waan jedhan tokko jira. Isaan ijaaramnee isumayyuu jalqabnee jira. Milkoomne gaafa nu gargaara. Egaa rabbi sinaa milkeessu. Gammasaa walumaan ilaalla. Gaafa damichaa baastanii utuu waamtanii sin jaallanna. Baay'ee gaariidha. Mee amma ammaatti waggaa dheeraadha kan isin hojjettanii ogummaa kanaanii. Haga ammaatti mee qormaatilee isin mudatanii. Kun qormaata hamaadha jettanii kan yaaddanii qormaata hojii keessatti isin mudatanis haa ta'u iddoo garaagaraa deemtanii illee hojjechaa akka turtan jalqaba irratti nu kaastaniittu mee kanaan akka wal qabatu mudannoon isin mudate qormaata hamaa yookiin wanta irraa barattanii dabartan yookiin wanta isin bohaarsisu yoo jiraate gama kanaan mudannoo yoo qabaattan nu kaasa. Egaa hojii keessatti qormaatiin mudataa rakkin nama mudataa. Qubattoota bara 77 kana qubachiise mootummaan egaa mootummaa dargiitii bara sanaa naannoo Matakkalee Paawwii jedhama iddoon suni iddoo qubannaa sanachi qubachiise achan naqines duulaan nagaa waggaa tokko duulachitti innaa mana ijaarraa inni qonnaa waa'ee qonnaa barsiisaa inni barsiisaa waa'ee mana barumsaa inni fayyaan waa'ee fayyaa hundumtuu ogeessa adda addaan naqaa irratti immoo dabballeen bulchiisaas immoo naqa jechuudha. Kanumti paartii bara sanaa mootummaa bara sanaa achitti qoramsi maal jennu kun na mudatee ture. Innis immoo maal inni ani nana manaa kiristaana jechuudha. Bara sana immoo amantiin hin jaallatamu. Komuniizim jedheetu mootummaan bara sana ture. Amantiin hin barbaachisu kan jedhu mormiin jira jechuudha. Ani nana manaa gaagaraa ofitti amanuu akka namanuus beekuu dhiisuu danda'u. Gaafa achi dhannu iddoo qubattootaa sana dhannu qubattootuma keessaa namoota amanan yeroo barsiifnu waa'ee qonnaa barsiisuu dhandhanuu namoota amanan hin argitu isaan waaqessanii muka jalatti mana citaa kana keessatti waaqeffatu waaqa isaaniis hin beeku. Hadiyyaa kan baataadha isaanii. Egaa Tigireenis jiru nama baay'ee jira bara sana qubattoonni achi jiranii. Gaafa dhannu akkasumatti naa galee baay'ee kan argeen naa galee mijaa qulqulluu argeen. Nan gammadee jabaadhaan jedhe. Namoonni sodaannaa nu ari'uu maaloodhaa jennaan waan tokko isin godhan jabaadhaan jedheen sokkan. Utuma kanaan deemnu narratti baran. Hojii fiildiin naqaa yeroon jara argu immoo gara mangadii koo kanan ofii qofaman jara waan argadheef natti tolee isaan nagaaduu jalqabanii dhokadheemanii jira jajjabeessaan ture. Kana booddee turanii dhufan na bira dargaggoota. Maaliif isaan hin caccabsu ani nan caccabsaa. Babbaan koo mataa isaatii qabaa. Walumaa gallagaa. Musliimaa nama 40tu gooftaa fudhatee attam goonaa jedhan. Ani qonnaan barsiisa gaalala akka amantiitti immoo amantii mataa kootiin qabaa. Amantiin keenya immoo dhufee tokko ta'eera jara kana wajjin. Waldaanuu tokko ta'uu baate. Akkam ennaan nama 40tu gooftaa fudhate attam goonaa jedhan. Waan an deebisu hin qabu garuu itti fufaate waaqeffadhaa isiniin deebisaan jedhe. Kan nama deebii qabu. Haa ta'u jedhanii gammadanii kan itti fufanii gattaa'een xalaa barreesse Keeniyaatti Siisheelsii kan jedhamu dhaggeeffadha. Dhoksinee dhaggeeffanna gaalala. Gurratti qabee reediyoo dhaggeeffadha malee hin mul'atu. Maaliif mootummaan hin barbaadu waan ta'eef. Gaafa xalaa barreessu achi ga'ee egaa maal ta'e musliimni yoo kiristaana ta'e cubamuu qaba. Namni cubamu hin jiru. Anis hin beeku waa'ee cubbaa. Ani waldaa ortodoksiitti hin cubame
gara waldaa Makkaana Yesuusiin dhufee Makkaana Yesuusiin immoo cuuphaa lamaffaan jiru suma gaadhanii dhiisanii jarri kun immoo musliimaa yegiddi namni cuubamu argamuu qabaa. Namni cuubamu hin jiru nama akkas akkasii iddoo akkas akkasiitti gooftaa fudhatee qeesiin hin jiru attam godhu jedheen barreesse. Yeroo sana kan isin xalayaasii Chelsea irratti barreessitan Keeniyaa jiru natti fakkaata. Keeniyaa jiru. Itoophiyaa keessa iddootti barreessitanii haalicha akkamidha isin? Mana poostaadhaan achuma dhaqaa. Nu Itoophiyaa keessa irraa Itoophiyaa masa waraataa biyyaan jiramanii achumatti adiraashaa isaanii himu isaan reediyoodhaan. Gaafa sana adiraashaa isaanii isa qabadheenan envelooppii irratti barreessee shagee mana poostaa gaashe. Beekaa filattanii isaanitti ergitanii malees biyya kana keessa amantoonni jiru miti yeroo sana? Hin jiran. Hojii jiraatan nama hin beeku hin qabu. Amma fakkeenyaaf waldaa Makkaana Yesuusiin beekanii waldaa Makkaana Yesuusiin immoo cuccufameera. Lafa jiru iyyuu achi immoo ciraan isaa hin jiru. Wajjin kan jiru ganda argee hin jiru. Amma ammaaraaci hin qabu suma reediyoon dhaggeeffadha. Adiraashaa isaanii immoo qaba poostaa isaatiin quxurii isaanii qabu. Ammaaraaci hin qabu kanuma. Sumatti hin barreesse hin beekan warri biyya keessaa jechuudha. Yoo jiraatan hin beekan walis hin beekne. Ani waldaa Makkaana Yesuusiin man ture amma kutaa 12 fixutti naannoo keenya ture. Kutaa amma 6 achitti amma dhadheera. Sa kolleejii jabbee firooshiippii turre sachii baan irra madamne amma waldaan cuccufamteetti lafa isheen jirtu hin beekamu. Anis lafa hin jiru hin beekanii ammaaraaci hin jiru sana. Gaafa achitti barreessu achi ga'ee isaanoo fudhatanii gammadanii baay'ee fudhatanii xeksii 10 godhanii amma yoonaa irraanfanne xeksii kana sirasee immoo sabaa sabaatti xeksii 10 godhanii barreessanii deebisan. Namni nama cuuba qabu yegiddi qeesii duwwaan eegamu namni amanee ofii cuubamee cuubaa kan jedhu maal kan jedhu ergan isaan. Mana poostaa dhaqanii dabballoonni fuudhan hin kenninaa fedhanii fuudhan gaachi. Gaafa dhufanii ciranii dubbisan. Yeroo sana immoo riyootaalemiin biyya kanaa sooshaalizimiidha. Kiubaa fi Raashiyaa malee gara Keeniyaa kana Ameerikaa kana hin jaallatan. Isuma inni Keeniyaadhaa dhufe warra impeeriyaalistii jedhu yeroo sana impeeriyaalistii wajjin walii barreessaa jedhanii egaa natti ka'anii amma ajjeesuutti barbaadanii egaa Waaqayyoon ayyamne ajjeesuu dhiisanii mana hidhaa galchanii hojii san naqee dhiisee ni dhame egaa hin hojjenne hojii sana jechuun hin danda'a hojiin hidhanne yeroo muraasa hojjedheenan ji'a 3 immoo mana hidhaan ture utuu mana hidhaa yeroo sokkan warra wajjin dhufne dirqama isaanii fixanii. An qofaa goona fee achi namni haaraa ramadamee dhufe egaa. Balasiltaanii isaa haaraa dhufe, ogeessi isaa haaraa dhufe, dabballeen isaa haaraa dhufe. Dhageen iyyadhee egaa Waaqayyochuma keessaa immoo nama naa kaasee poolisiin taraa eegu hiriyyaa taanee ergamne bara tokko finne 12. Malee waan biraan hin jiru wal tokko finne akkasii bakka walitti dhiyaannee wal haasofnaa gaafa taraa isaatii lafa jaallattee walii galgala kottedha. Sababa ni dhameef immoo tanime maarree kun taataa maalii qabaa dhaqii lafa jaallatte walii galgala kottoodhaan kan jaallatte waliin dhufaa saajin taphachaa oollaa. Egaa amma kanaan jarri yeroo dhufanii dhaqeen iyyadhee haa ta'uudhaan ija 3 booddee egaa hiikameen ba'ee hojii sana sin hojjennee kun naquunnamee galee gaafa lafa hojii kootti deebi'u gaan baramee polotikan nyaata jedhanii maal jedhanii babbaan akkuma beekutti hikkate. Finfinnee kanaa baheetu tajaajilaan waldaa tokko dhufe. Pheenxeen paawwiitti argamee hidhame qonnaa keessaa hojjetu eessa deema yaa'annaa dhufe. Innis dhokatee deema gaa. Isa isin dhuu argani mootummaan jechuudha. Dhufee akka otatti wal barree tajaajiluu jalqabee sadarkaa cuuphaa gaammaa haaraa godhanii barsiisan hin beekon. Achumaan waldaan jalqabe ergasii gaarii atamuun baay'een sunirra ga'e. Kanatu na mudamee hojii qomoo nama hojjedhee hojii irratti immoo tokkoffaan ba'a. Tokkoffaa ba'eennaanii iddoo dirree misoomaa iddoo caalu tokkoffaa ta'e kiflaa gadee sana keessaa naa filan. Wanqaa Giyoorgis jedhama iddoo isaan mayyuun yaada addaa. Hin naquun jedhe. Gotta akkasitti tokkoffaa waan taateef achitti si jijjiirraadhaan. Anoon naquu naa ta'eera somaan hojjedhaan jedhe. Lakkisiif jenneedhaan. Si'a 2 na gaafatan. Nan naqe iddoo sana. Tiraansipoortiin kaffalee dhageenan. Gaafan ilaalu dhuguma tokkoffaadha iddoon isaa. Magaalaa kutaa biyyichaa bira. Magaalchuma kee taa'ee hojjedheera baay'ee. Deebiin haa ta'u jedhe.
xalaan hangaanii konkolaataan kennamee eegoonaa kaasanii achitti jijjiirame mooxaadhaan Dabra Maarqositti jijjiirama gaafa achitti jijjiirameedhu ani mana sanaa bahee gaafa bultii 14 na ajjeesuu dhaqanii mana sanaa kan babaan ari'atee ka'ee jechuudha. Gaafa dhaqanii ani jiruchi amantoota warra kaan qabanii gabaa naannessanii hattuu jedhanii maal jedhanii pheenxee jedhanii ammoo kan dubbichonni ta'e jechuudha. Baay'ee kun nama mudateera. Hojii koo garuu addaan hin kunne. Amma manadhaa jirutti malee hojii ogummaa koo addaan hin kunne. Qonnaan bulaa wajjin jaalala guddaa qabna. Ana manamummaadhaan hojjedha. Karaa mootummaas jaalala guddaatu jira. Yeroo gimgamaallee akka zuurii lamaan tokkoffaa bahee anis achiidhaan hin beeku hojii mana hojjedha. Si'a lamanii bahee jechuudha aanaa lamarratti tokkoffaa kanan bahee. San lammaffaa bahee immoo jijjiirraa lafa jaallatti gaafadhennaa nan gaafadhee asii isaan immoo carraa sana argadhee sadarkaan jijjiirraa naa kennee isa lammaffaas jijjiirraa naa kennanii egaa xinnoo ishee dhiibbaan tokko jira. Silaa barumsa faa namaa kennu turanii isaan immoo ishee jijjiirraa kana naa kennan isaan eebbisu. Amma kanaan inni na mudatee kanatu ture jechuudha hojiirratti. Waan addaati keessumaa hojiisin hojjechaa turtanii wal qabatee waan gurguddaadha kan kaastanii tarii immoo gaafa isin iddoo biraatti jijjiiramtanii inni isaan dhufanii mana marsanii waan akkasii egaa namni waan gaarii hojjetu yoomiyyuu lubbuun isaa harka Rabbii keessa jira hin eegama. Mee jalqaba akkuma kaastanii misooma biyyaafidha kan isin hojjechaa turtanii iddoo garaagaraatti horsiisee bultoota yookiin qonnaan bultoota wajjin illee hariiroo isin taasistanii hariiroo guddina biyyaa wal qabatudha. Mee jijjiirama amma jiru keessumaa gama qonnaatiinis haa ta'u gama kaaniin gama garaagaraatiin mul'achaa jira. Mee akkamittiin ilaaltu akka ogeessa qonnaa tokkotti jijjiirama yeroo ammaa kana argamaa jiru kana? Jijjiiramni kun baay'ee waan guddaadha. Saayinsiin isaa qayyaramee miti yeroo mun hojjechaa turreeyyuu saayinsummaa barsiisummaa numa deemnaa akkas babal'atee hin taane amma reefuu babal'ateetu lafa qabata jechuudha. Malee jalliseen isaa haaraa miti. Hojii maatammaa asirra ga'e kun haaraa miti. Mootummaan ammaa kun baay'ee ilaalchatti kenna jechuudha. Baay'ee ilaalchatti kenne ofumaan gadi bu'ee hojjetachuu dandeenya jechuudha. Seeqaan qajeelfama darbaa maal jedhaa amma du'annaa yeroo godhanis maal yeroo juudhanis yeroo gabaasa fudhatanis yeroo gadi buusan karoora gadi buusanis mootummaan harka isaa bal'aadhaan akka inni keeggachee jiru kanatti jechuudha. Durii hojjetootuma ogeessumatti gadhiisu ministeeruma qonnaa fa'i malee akka kana miti amma irratti wal ga'aniitu adeeman. Sababa kanaaf immoo hojichi lafa qabate. Sababa kanaaf immoo guddinni argamaa jira jechuudha. Inni akka kanaan itti fufee jennaan waggaama muraasa keessatti biyyi kun jijjiirama guddaa keessa galti. Midhaan nyaataan of dandeessi. Midhaan nyaataa mirkaneeffachuu dandeessi. Warra kaaniif illee bu'aa buusuu danda'u. Midhaanuma kennuuf illee tun taane barumsuma irraa argachuu danda'a biyyi baay'een. Amma biyyi baay'een akka kana bal'inaan qonnaan qotanii gargaarsuma fayyeen jiraatu. Amma Sudaaniin mucaan keenya tokko Sudaaniin turee dhufe gara waggaa tokko lafi isaanii baay'ee gaariidhaan baasaa gara Dabuub Sudaan kana garuu hin qotan. Takkama ogummaa qonnaan qaban. Innaa isaan kun amma ollaanumti biyyi ollaallee irraa fudhatadhee yaadaan gara fuulduraatti kun itti fufee ciminaan itti fufee jennaan biyyumti ollaallee irraa fudhata jechuudha. Waan akka kunooma biqilaa dhaabaan kun jira. Qonnaan bonaa jallisii kun jira. Bokkaa eeggachuu caalaa kan waan adda addaa kun yeroo akkas babal'achaa deemu uummata biyya kanaa fi bu'aa guddaadha. Ollaa fi immoo bu'aa buusaa jechuudha. Biyya ollaa jiranis bu'aa buusuu danda'a. Teknooloojii duukaa adeemuu danda'a biyyi kun jechuudha. Iyyumaa keessaa bahee teknooloojii duukaa adeema of danda'a. Gara fuulduraatti dhaloonni gara fuulduraatti dhufu kun akkasitti fufeennaan baay'ee namatti tola. Waa'ee mana nageenyaa kana yoo sirratee inni kaane baay'ee natti tolan karaa qonnaa kanaa. Egaa sammoo Waaqayyoomti gargaaru nu gargaaru malee rakkoon biraa hin jiru. Karaa gamkamuun kuduraa muduras yoo ta'e bunas yoo ta'e beelladas yoo ta'e qonnaas yoo ta'e bifa kanaan yoo adeeme baay'ee gaarii namatti tola jechuudha. Keessumattuu yeroo ammaa kana barattoonni yuunivarsiitiilee yookiin immoo kolleejiiwwan garaagaraarraa ogummaa qonnaadhaan eebbifamanii bahanii hin jiru.
Tariitii akka nama ogeessa qonnaa yeroo dheeraadhaa fi asirratti hojjetee beeku tokkotti maal gochuu qabu barattoonni eebbifamanii ba'an kuni eebbifamtoonni yuunivarsiitii irraa yookiin kolleejjii irraa eebbifamanii ba'an kuni ogummaa qonnaa barataniiru. Haala qabatamaa biyyi keenya keessa jirtu kanaan immoo namoonni hojii barbaadanii fi hojiin baalaansi yookiin wal madaalaa miti. Akka ogeessa tokkotti maal gochuu qabu jettanii yaaddu gorsaa namoota akkasii namoota eebbifamanii ba'an kanaaf? Egaa bara keenyatti namni baratee eebbifamee baanaan qacaramuun uumatti malee sagantaa biraan qabu. Qacaramuu iyyuu hin barbaannu siin jedhee amma silaa akkan kaasetti qophaa'ee manuu eeggataa. Ministeerri inni kun hin dhufaa inni kun hin dhufaa nama masinuu kennaa dhuunuu ramaduu malee xaanuu badaan jiru. Hojii barbaaduun hin jiru. Amma garuu akkas hin ta'u akkas ta'uus hin qabu. Baratee ogummaa qabatee ba'e kanaanii nama biraa akkasa qacaru mootummaan akkasa dhufee hojii irratti qacaru eeguutu hin taane isuma ogummaa barate sanaanii wal ijaareessa ta'u dhuunfaanii hojii mataa isaatii uummatee yoo hojjete bu'aan bu'uu danda'a jechuudha. Hojii fakkeenyaaf yoo beellada barate ta'ee yoo misooma eegumsa midhaanii barate ta'ee waan qonni intiniin adda addaa jira achi keessaa yoo waa'ee kanniisaa barate ta'ee bifa mootummaan deeggarsan godha waan ta'eef ogummaa barate sanaanii ijaaramee hojiitti oomishatti galuudha malee taa'anii miindaa eeggachuun amma miindaan ammoo fedhii yoo kaffalame iyyuu saantimii bara seenaa kun nama jiraachiftu natti fakkaachuu dideera. Nu amma jalqaba kolleejjiidhaa baanee birrii 347 qacaramnee horii guddaadha bara sana. Dhuguman jedhanii gara waggaa tokko kan harka nu ga'u birrii 271 nu ga'a harka. Kunoo waa'ee xornatiif waa'ee maal kuccicha ta'e jechuudha. Ishee 71 giddi faffacaafnee finna malee hin dhumuti harkaa. Amma garuu akkas miti. Kanaaf miindaatti qacaramuuni huma iddan kutu gatiin qabu. Huma fedhee yoo ta'e jechuudha. Birrii 271 suni birrii 20 irraa caala jechuudha. Salphaamatti. Mana kiraayii yeroo gallu birrii 5 fayyina fudhannaa mana kiraayii laattee ta'e jechuudha. Erga fuudhee maatii horii immoo birrii 20 mana kiraayii. Utuun hin fuudhin immoo barsiisota baadiyyaa kana wajjin jiraannaa salphaamatti jiraanna. Qallaba keenya ciree ganama nyaannaa laaqanaa irbaata guyyaatti 3 nyaannaa hin galmaa'u cillannee nyaanna. Gaafa nyaanne sima nyaannu gaafa nyaannu nyaannaa. Naannoon sun immoo soomii kana baay'isu gaafa isaan sooman immoo gaafa nama hojjetu jiru nusuma soomna. Nus akkumatti tollee isaan qopheessame isaa keenya nyaannaa. Waan sanatti himne akkasumatti barsiisota duukaa nyaanna kuttadhanii waliin nyaannaa. Gaafa dhumaa hanganaa gaa herregisaa meeqa akka ta'e hin beeku immoo homaa nyaadhaale. Meeqa herregisaa innaani meeqa yoo ta'e jaallattaa jedhan maali ani maalittan beeka reessa innatti maamlee innaan birrii 35 jedhan. Qursii misaaraatii nyaattee ji'a tokko guyyaa 30 birrii 35. Ilaali egaa guyyaatti birrii tokko fuuyee jechuudha. Amma immoo birrii 35 qursii isu nyaachisu gaa akkuma beektu. Achi keessatti waxiin foon ishee waxan indaaqqollee yoo qalan shiroo yoo hojjetan waan fakkaatee hojjetanii nama nyaatta malee wanti inni garaagarummaa hin qabu birrii 35 ji'a tokko jiraata jechuudha. Amma immoo yoo fudhannee fakkeenyaaf 11,000 12,000 yoo qacaree mootummaa nama maal godhaaf laa hundaa ilaala maal godhaaf 12,000 keessa kiraayii manaa meeqa kaffala silaan maydee mana hin argatu qallaba isaa meeqa kaffalata. Borimmoo fuudhuun jira, ijoollee wal gochuun jira. Maal eessa kaa'umma kana? Kanaafi miindaa eeggachuun bafisum hin barbaachisu. Hin barbaachisu. Ogummaa isaan sirriitti qabatanii baratanii maaliin hojjedhu attamitti hojjedhanii ka'anii hojii ofii uummatanii ogummaa ofiitiin jechuudha. Hojii ofiitti fufuudha. Akka carraa qonnaa yoo ga'e qonnaa irratti. Yooma qonnaa ga'uu baate iyyuu ogummaa biraa ta'es immoo bifuma sanaan adeemanii hojii uummatanii hojjechuu wayya malee amma warri qonnaa keessaa ba'ee mootummaan nu qacaree dhanni akkas goonaa jechuun.
Tariitii amma akka dhuunfaatti mee utuu bara kana eebbifamtanii ta'eeti bara haalli hojii fi hojjechiisaanii waliin madaalle kana keessa eebbifamtan ta'eeti tariitii maal gootu utuu isin ta'e amma? Anatuun bara kana eebbifame qaxxitaa silayyuu kaaseeran. Giddumatti dhufeen qotan ture qonnaa yeroo kolleejjiidha waggaa tokkoffaa fixeen lammaffaa irratti kiramtii isaa dhufee qote. Egaa sanii matti cufamaa maskaramitti banamaa ji'a kana lamaan muluu nan qotan. Eebbifamee dhufee illee amma qacarriin naqutti maskaram gaafa tokkooti kan qacaramne hamilee naasee kanaa qonnaa warran ture. Bara nammatuun eebbifamee bahe egaa akka ammaatti utuu ta'e hamilee tokko hamilee shanitti eebbifamne natti fakkaata hamilee shanitti eebbifamne amma maskaramitti immoo qacaramne isumayyuu qoteera siin jechuun jedhe. Utuu akka ammaa ta'ee qonnichuma itti fufa malee hin deebi'u. Fooyyessee bifa addaatiin egaa amma akkuma lookaalii sila yeroon baradhu qotee guddadhe tananii qote ishee ji'a lamaa kana. Akka teknooloojii duukaatu ta'e garuu achumaan itti fufa malee dhaqee hin qacaramu fedhee lafa masitee bahee Addis Ababaa dhufee ganaa ministeeritti qacaramee asii immoo bulaa gadi deeme hin godhu jechuudha. Qaxxitaa mangala naannoon keenya ammaa bunnis jira, firaafireen maayina kuduraa muduraa adda addaa jira. Buna sirna abdaa kana sin hojjettaa kana sin gootaa. Waggaa tokko keessatti bu'aa guddaa arguu dandeessaa jechuudha. Horii mallee hootanii kaatanii indaaqqoon lukkuun kun mataan ishee hooraan re'een qonnaan bakkee kun burtukaaniin bunni waan hin baafne jiru naannoon keenya. Isumaan godha malee kanarra hin deemu gaa utuu na ta'e tokkammaa ganaa eebbifama ta'e akkas ture. Egaa wal jala darbee haalli jireenyaa haalli bara kanaa fi haalli namni yaadi nama keessa jiru immoo adda adda sababa ta'ee fi egaa amma eebbifamuu hin danda'u utuudha. Utuun immoo akkasii jechuudha. Sirriidha. Nus gorsa akka namaaf ta'uufidha kan nuun kana kaasnee jirru. Akkuma silaa jalqaba irratti nu kaastanii erga sooroma baatanillee misooma kanniisaa irratti akkasiin hirmaatanii hojjechaa jirtanii nu kaastanii jirtu. Dhugaadha namni waama barateeni yoon hojiin argame argamuu baate garuu taa'uurraa tariitii waaqayyo karaama nun jalqabni sanaan nu milkeessa waan ta'eef amma dandeenye yoo sochoone gaariidha waan jedhamuufidha kan nun kana kaasnee jirru. Mee waa'ee maatii keessanii gabaabumatti nu kaasaa haala beeksisa keessanii yookiin haala maatii keessanii jechuudha. Maatii gaa hojii qabee waggaa lammaffaattan fuudhanii yeroo haayiskuulii jirrus jalqabeen ture dubbiidhuma jechuudha. Akkuma dubbadheen deemee isheen 10 baratte yeroo sanaan 12 fixeen bahee darbee deebee man dhufee fudhe jechuudha. Waggaa 2 argan hojjedhee booddeen deebee nan fuudhee amma gaa ijoollee 3 godhadhee akaakayyuu immoo gara 9 taa'ee fakkaata waaqayyo wajjin. Egaa hundumti isaanii naannoo kana jiru. Finfinnee keessa jiru. Tokkummoo numa biree jirti. Maatiin keenya immoo kana fakkaata jechuudha. Jaartiin jiru. Baay'ee namatti tola. Mee xumura irratti qonnaan bultoota biyya keenyaa fi akkasuma namoota ogummaa isin keessa turtan keessa jiraniif illee isa ta'u akka waliigalaatti dhaamsa yoo qabaattan carraasaa isiniif laadha. Egaa amma akkuma sila kaase qonnaan bulaan teknooloojii duukaa deemuu qaba. Teknooloojii duukaa deemuu qaba. Oduu utuu hin taane lafa hunduloo dabaraan barbaachisu maal barbaachisu wanta immoo bakkeedhaa odeessina utuu hin taane teknooloojii duukaa deemaa. Teknooloojiin kun immoo qorannoo qonnaa irratti hundaa'ee kan adeemu. Amma qorannoon qonnaa iddoo baay'ee jira. Kan federaalaa jira, kan oromiyaallee jira. Isa irratti hundaa'eetu sanyiin filatamaan kunii xaa'oon kunii yeroo yerootti qoratamee gosa biyyoo wajjin qoratameetu biyyoonis hin qoratamaa. Isa kana hordofee qonnaan bulaan hojiirra oolchachuu qaba. Yoo akkas ta'uu baatee hin miidhama. Inni akka durii lafis gowwaadha namnis gowwaadha. Wanti kennanii nama deebisa lafni kun jechuudha. Akka kootu haasa'u yeroo tokko yeroon baradhu ilaa gama kanaa jedhu. Qamadii kubbayyaa tokko facaafnee jedhan midhaan kun taala masii gashannee jedhan. Kubbayyaa matti facaasu caakkaa daggala cirree jedhanii
Guyyaa tokko keessa firfirsineedha. Gaafa achi dhufu kuntaala masii baheedhanii odeessu. Amma immoo akkas miti. Dhumaa jira. Naachuraal risoorsii yookiin qabeenya uumamaa kuni dhumaa jira. Mineraalni lafa keessaa dhumaa jira. Albuudaan lafa keessaa dhumaa jira. Teknooloojii wajjin yoo deeman malee hin ta'u. Kanaaf qonnaan bulaanis teknooloojii kana fudhatee wajjin deemuu qaba. Barumsa karaa ogummaa qonnaa kennamu kana sirriitti fudhatanii teknooloojii kana duukaa yoo deeman jireenyatti fufiinsa qabu jiraachuu danda'u. Yoo ta'uu baate hin ulfaata. Jiraachuun hin ulfaata. Jireenyis akkuma ulfaachaa deemu kana jiraachuun hin ulfaachuu danda'a waan ta'eef teknooloojiin yeroo yerootti uumamu kun barbaachisaadha waan ta'eef isa qabachuun dirqama ta'a jechuudha. Qabatanii hojii ofii hojjechuudha. Tole, ogeessa qonnaa obbo Abbabaa Isataa affeeraa keenya kabajanii as istiidiyootti argamtanii yaada bal'aa nuu laattaniif maqaa koo maqaa daawwattoota televezyiinii Mo'aatiin ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Ulfaadhaa isinis waan nu kabajaniif galatoomaa ulfaadhaa eebbifamaa. Galatoomaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya guyyaa har'aatiif turtiinuun obbo Abbabaa Isataa fa'aa waliin taasisaa turre kan hangamaatti daawwachaa turtanidha. Turtiinuun addanatti taasisneen waan gurguddaa barattaniitu jenneeti amannaa qophicha qopheessuun kan isin waliin ture an gammachuu tasammaati. Gama ogummaa kaameraatiin Raabseen Adarajeen waliin turteetti torbee keessummaa biraatiin deebinee hanga wal arginutti nagaan nuuf tura.